ummata nagaa akka taane nagaa hundaasaa dura taane akka eenyu mirkaneessuufi sunni kaleessa maqaan itti baasanii kaan wahabiyyaa kaan suufiyyaa kaan akkana jaaniin itti baasan san mormuufi ummanni islaamaa tokko nagaa kana sunni nu jubbisa baasanii kaan wahabiyyaa goranii kaan suufiyyaa goranii abba nu baasan san ni baraaleessanna nuti ummanni muslimaa wahabiyyaa miti suufiyyaa jenne abbaan hin baanu sagaleen keenya jalarraa inaa gubbatti nageemuu qaba kaayyoon hiriira nagaa kaarraa ummanni muslimaa ummata nagaa akka ta'e mirgi amantii muslimaa akka qabajan karaa hajjiin geessa kanaan faantonni qarshii 2025 guurrachuu eegalanii akka godinaatti akka godina harargee bahaatti waajjirri isaanii gaafa keeshatamu ammas harcaatu wayyaaneetii wajji wal ta'anii islaamillaa danqa'uudhaaf caasaa fi waan garagaraa fayyadamanii shiraa adda addaan irratti oofaa jira san balaaleffachuufi mootummaan jijjiiramaa dhugaan jijjiiramaa lafa qabataa ta'e gadi deessee akkaataa ummanni muslimaa fedhutti akkaataa kaleessa koreen itti hundeeffametti hatattamaan bakkaan akka nuu ga'u ni gaafanna. Seerri haa kabajamu. Amantiin seerri amantii haa kabajamu. Nuuf haa kabajamu. Nuuf haa eegamu. Mirgi keenya nuuf haa eegamu. Mirgi keenya nuuf haa eegamu. Qonfiin ummata bakka kaayyatan akka godina keenyaatiif akka guutuu biyyaatti namoota ummanni filate furtuun haa kennamu. Furtuun haa kennamu. Soomanaa fi hajjii waan keessa tattamaan furtuun akka nuu kennamu ni gaafanna. Ni gaafanna. Galatoomaa ulfaadhaa rabbi sinaa kabaju dhimmi keenyaa fi kaayyoon keenya hangana waan biraa takka hin qabnu namni amantii muslimaatiif hadooddii qabu namni diinsaatii hadooddii qabu akkuma sagalee wal dhageenyatti fixannoo karaa nagayaatiin akka gallu ammaas irra deebina uummata keenya nagaa nuu galaa ulfaadhaa baarakallaahu fiikum. Allahu akbar. Isliminaan nagayaami nagayaan galaa rabbi sinaa jiraachisu. Magaalaan haramaayaa guyyaa irraa haala kanaan hiriira baatee abaash mormaa ooltee amma addaan galaa jirra. Alhamdulillah rabbil alamin ummanni keenya akkuma kaleessa tokkummaan dhaabbatee biyya isaatiif falmaa ture har'allee diin isaatiif falmuudhaaf tokkummaadhaan kee falmachaa jira. Kun galata rabbii keenyaati. Alhamdulillah rabbil alamin duraa rabbiin maal nuun jaannee yaaddaa turre biyyaaf falminee lubbuu kanneen diin keenya irraa lubbuu eegu sannu laata rabbiin maal nuun jaa wanjuu nu dhageemuu ture hawaasni keenya ogaa diiniif isa kana bee falmummoo hedduu gammachuun nama dhageema. Kun galata rabbii keenyaati. Alhamdulillah rabbil alamin hawaasni keenya akkuma biyyaaf jiraate diin isaatiif illee ni jira. Lubbuu isaa diinsaa irraa kan qusanneefi waan fedhee qabeenya irraa kaasee hanga lubbuutti diinsaatiif kan gumaachuu ta'uu isaanii barree galata rabbii keenyaati. Hawaasa kana diin jaalattu hawaasa kana diin dhaabbattu hawaasa lubbuu isaatti diinsaatiif gumaachuu kannu qabeenya isaatiin kanaaf kannu hawaasa kanaa qabna. Alhamdulillah rabbil alamin isinillee warri toorara nu daawwachaa jirtan bakkuma jirtanii sagantaa tana hordofaa turtanii haa gammaddaniif sagantaa isinii dabarsuu turre. Haalli jirugaa akkana fakkaata abaash inshaallahu ta'ala isii qeeroon itti kaatee barana waa kachi baatu fakkaattu hundaafuu booddee isaanii rabbi nu agarsiisu mani kuma kaleessa sheekotaa cinqaa miidhaa hidhaa turuu tuturan arra isaanitti guutamtee jirti inshaallah yoo rabbiin keenya fedhe yeroo gabaabduu keessatti gaafiin teenyaa deebisaanii argatteenii abdii qabna akka kaleessa gaafii teenya irraa nu hidhanii ukkaamsanii isii hidhatte hambisanii nu baasan sana osoo hin taane gaafiin teenya osoo nuti hidhamne hidhaadhaanii baateenii abdii qabna inshaallah.